Rahmata kee guddaa ala habiibika Muhammad Nuuril Hudaa. Rabbitti buusi rahmata kee guddaa ala habiibika Muhammad Nuuril Hudaa. Bismillaahi jedheen jalqabuuf durarraa, maqaa kan kee gaarii ta'e waa hundarraa, ni'maa kan kee keessaa kunoo keenyarraa, alhamdulillaahi alfa alfa marraa, salaatu wassalaam alaa ashrafil waraa. Rahmata keetti buusi caalaa ummataarra, Muhammadul Amiin Ahmad khayril waraa, waali wa asaabihi sahaabota maraa, illee taabi'aarraa hordoftoota hundaa, ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Kan waliin nu gahe alhamdulillahi. Galanni keeti yaa Rabbi yaa aziim aljaahi, yaa Rabbati kooluu kee jala nu kaayi. Yaada muumintootaati galmaan gahi. Badii keenya nu dhiisi Rabbi yaa ilaahi. Alaikum salaam wa Toobanne yaa rahmatullahi wa Allah barakatuh. astaghfirullahi. Kan dhokates kan mul'ates yaa ilaahi, yaa nafsi yaa shaytaana nahuudu billaahi. Ilaahi ilaahi nu guuti muraada ala habiibika man nuuril hudaa. Yaa gooftaa ol ta'iinsa siin malu ol taatee, akkasiin dubbachuu erga na badhaafte, insha Allah irran deema karaati naa baafte, nan dubbadha khayrii yooti na gargaarte, ummataan gahuudhaaf dubbii waan na laafte, yoo yaadni koo qalbii mu'minaa na raafte, yoo sababa taate ati tol na kaafte, dachee Alaikum jaahiliyyaa salaam wa jalaa nu rahmatullahi wa baafte, barakatuh. insha Allah milkaa'aa namnatti gargaarte. Eenyu diiguu danda'a waan ati ijaarte? Eenyu kennuu danda'a waan ati dhowwatte? Maaltu dhowwuu danda'a waan ati kennite? Maaltu laaffisa waan ati jabeessite? Eenyutu jabeessa waan ati laaffifte? Maaltu dhiheessa waan ati fageessite? Eenyutu fageessa waan ati dhiheessite? Baga nagaan na eegdan Maaltu hayyakum Allah. addeessa Alaikum mee salaam wa rahmatullahi wa waan ati barakatuh. mi'eessite? Namni ati qajeelchite milkaa'e waa hundaa, ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Faarfamte gooftaa koo, galanni si haa gahu, naa kennite kunoo uummata naa dhagahu, qaba obboleewwan fagoo dhihoo taa'u, kan jireenya kootiif yeroo hunda yaaddahu, kan du'aa'ii Rabbiin naa kadhataa taa'u, karaa ofii jaallaturra waliin nu haa kaa'u, rahmaan dirree keetti waliin nu haa gahu, ummata qiyaamaa waliin na jaabahu, yaa Rabbi guddinummaa keessitti ta'u. Ati naa qaqqajeelchi waan ani ittiin gahu, Alaikum fira salaam wa takkamittu rahmatullahi wa fataa barakatuh. jalaan bahu, karaa ummataa galuu barbaaduus haa ta'u, garuu dhiisuun taa'u, izni Rabbii guddaa ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Nama tawaabatan gufuun isan dhahu, namni gufatu nama hajeemuuf ol kahu, kunuu fadli Rabbii xumriin koo har'a gahuun, Rabbiin malee maaltu waa nama gochuu danda'u? Baqataan dhokataan isa jalaan bahu. Yaa Allah, faaruun keeti galanni si Amiin amiin walumaanuu waan barakallahu ati fiikum. laafifne dubbachuu hin danda'u. Arraba koo si malee an of eegu hin ta'u, yaadni koo karaa kee gaarii akka ta'u, dubbii dheeraa keessaa hin dhabu ta'u. Yaa namni dhaga'u, nasihaa naaf yaada, ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa Namu barakatuh. amma danda'u ogummaa harka qabduun taahurra sigoo wayyaa akkuma jedhamnu, gumitiin islaamaa qoodarraa fudhannu, hattaa waan biraallee hojjechuu dadhabnu, diiniidhaan dhaloota keenya guddifannu, dukkanarraa borii quraana ibsannu, qabna qajeelfamaan irraa fudhannu, qawliin banneen dhabnee kan ittiin dhaadannu, mu'jizaa islaamaa quraanatu qabnu, abadan matumaa waa dhabamne hin dhabamnu. Gooftaan inni nu khalqe faami nuufa kennu, mee jaluma jalaa hojiitti adeeffannu, ergaa diin islaamaa caalaatti hubannu, khayriya facaafannu, sanyii babbareedaa, ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Nama tawaabatan gufuun isan dhahu, namni gufatu namaa deemu ol kahu, kunu fadli Rabbii tumriin Rabbi yaada muraada isin haa guutu walumaanuu hunduma keessanuu. gochuu danda'u. Baga nagaan dhuftan hayyakum Allah. Dargaggoo sahaabaa irraa dubbanname Sa'ad bin Mu'aaz faa kan booda irratti insha Allah dhiyaadha share godha. Kan arshiin Rahmaan sossooteef gaafa inni du'u xumura irratti isarraa dubbanna insha Allah. Nagee wallah fayya alhamdulillah barakallahu fiikum. Seenaa sahaabaa dargaggoo shabaaba ijoollee shabaaba nama 10 isa sanirraa haasofne yoo Rabbi jedhe. San booda Sa'ad bin Mu'aaz saniin xumurra insha Allah qissaa isaa jechuudha. Dhiyaadhaa baarakallahu fikum. Daandii jaraa deemnee abad karaan bannu meeshaan islaamummaa jechaa laallannu seenaa uummata gaarii utuu lafaa qabnu. Baga nagaan dhuftan anaa dhufu jeetiin jira. Hayyaakumullah. Silaa waan mana barnootaatu barannu islaama qofaa miti silaa jarri kaanu. Ergaatiin islaamaa jarri safaranu seenaa gaarii kana waan qooduufi qabnu. Bakka ilmaan keenya tarra guddifannu sammuu ijoollee keessa akka dubbifannu taanee taasifannee akka mul'ifannu Rabbirraa fi namnu Rabbi nagaan si haa hiiku Fatiyaa Ibraahim. Rakaa gaaraa kee Rabbi si haa godhu. Gara yaada kiyyaatti yoon achi sin geesse. Waan ati deessurra ilmoo diin Rabbi si haa godhu. Hammaa Rabbiin na mirgeesse. Ragaa gaggaafadhee ka'ee tan barreesse. Rabbiin isa jettan jaalattan isin haa jaalatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jajjachuun danda'aa irratti narra geesse. Waanumati qalbii kiyyarra na keesse. Fuudhee uummataan gahaa qalamaan barreesse. Kanuman si gaddaa yootiin haadha geesse. Yootii ergaa kiyyaa uummataan naa geesse. Akka uummanni akeeka irratti of jabeesse. Akka laaluu fageesse. Khayrii waliif yaadaa alaa habiibika. Amanuu Baga nagaan na fidan hayyakumullah. Anaa dhufu jeetiin jira. Mee share share godhaa ka maaliif harka jabaattan harkaan qaqqabaa share godhaa. Jazaa keessa Rabbi jannataan isiniif haa kafalu. Kaayyoon keenya dura daawaa jaran gahu namni qabu gurraa keetiin na gahu. Karaan kana malee namni na jaan bahu qalbeeffadhu dubbii kana dhugaa ta'u ni agarta ifaa dukkana akka ta'u dubbiin dhaalan ta'u filachuu barbaada alaa habiibika Ahmad Nuuri Hudaa. Eebadee anama sanama gabbaruu eebadee eebadee kamuka gabbaruu numa jira kun akka qabree gabbaruutu rabbiin kan waa hunda kalqe jiru yaa namticha hoggaa keetti manaaru mana borii dhiigee waan hin jirre jaaru nafsi ofii zallamee irraa burkasaaru yaa booddee badiisaa hammam turu waaru gooftaan humna qabu kan waayuu meeshaaru. Abadan nama isatti waa qindeessu maaru wamti shirkii ga'uun jedhu kan hin naaru yaa hulamaaf daa'ii akkana taabaaru tokkichummaa rabbiitti ummata waa maaru daa'iin keenyaarra waan gaariitti jiru du'aa kadhachuudhaan namu akka gargaaru. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee Rabbiin isin haa milkeessu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ee du'aayii nuu kadhuu jaa namootu. Obboleen keenya Rabbiin yaadaa muraada isiniif haa guutu. Rakkoo teessan isaatu beekaa rakkoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Rakkoo keessaa Rabbi isin haa baasu. Iimaana dhuma hin qabne Rabbi isiniif haa kannu. Iimaana irraa ka dhuma hin qabne iimaana akka sahaabootaa iimaana akkasii Rabbi isiniif haa kannu. Jaalala dhugaata Rabbi isiniif haa kannu. Jaalala Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif haa kannu. Jaalala sahaboota, kataabi'oota, jaalala ahlul khayrii warra gartee khayrii carraaqu hunda jaalaltan Rabbi isiniif haa kannu. Iimaana qalbii keessa isiniif haa kaa'u. Dilii teessan Rabbi isiniif haa maharu. Dilii teessan Rabbiin dhiifama isiniif haa godhu. Yakka isin dogongora keessan Rabbi irra isinii haa dabru. Iimaana qalbii keessa isiniif haa kaa'u. Rizqiillee ta dhuma hin qabne Rabbi isiniif haa kannu. Rizqiillee ta dhuma hin qabne Rabbi isiniif haa kannu. Bilisummaallee Rabbi nuuf haa kannu. Bilisummaallee Rabbi nuuf haa kannu. Biyyallee Rabbi nuuf haa quubsu. Biyya teenyallee biyya quufaa, biyya fayyaa, ta bilisummaadhaa Rabbi haa godhu jenna. Kan biyya yaadees nagayaan biyya Rabbi isa haa geessu jenna. Akkasumatti namuu kan fuudha fedhuus haadha manaa saaliha itti haa kannu jenna. Rizqiis itti haa kannu jenna. Tan heeruma feetus abbaa manaa saaliha rizqii dhuma hin qabne wajjinin isaan hunda haa milkeessu jenna. Akkasumatti gartee warra bultii ijaaree jiruus Rabbiin yaadaa muraada isiniif haa guutu, bultii Islaamaa isiniif haa godhu, ta nyamnyamii hin qabne, ta hiraar hin qabne, ta jaalalaa Rabbi isiniif haa godhu jenna. Namuu bakka jirtanitti isin haa milkeessu. Tokko tokkotti yaadaa muraada isiniif haa guutu, bakka isin jirtanitti isin haa milkeessu, hamaa namaa Rabbi isinirraa haa qabu, hamaa sheyxaanaa Rabbi isinirraa haa qabu, hamtuu nafsiyyaa Rabbi isinirraa haa qabu, nafsiyyaa jala deemuu Rabbi isinirraa haa qabu, nafsiyyaan tun halaaka nama gooti, nafsee jala deemuu Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbiin ni dandayaatii warra ibaadaa irratti karaa haqaarra isin haa kaa'u. Karaa haqaa haqa isin garsiisee irra isin haa kaa'u, haqa isin garsiisee irra isin haa kaa'u, baaxila isin garsiisee irraa isin haa fageessu, baaxila isin garsiisee irra isin haa fageessu, aqiidaa sirrii aqiidaa ahlusunnaa wal jamaa qalbii keessa isiniif haa kaa'u. Aqiidaa ahlusunnaa wal jamaa isin garsiisee Rabbi isin haa barsiisu, hifzii Qur'aanaa Rabbi isiniif haa kannu. Qur'aana lafzii isin haa barsiisu, lafzii fi hiikkaadhaanis ma'anaa wajjiin waa hundaa'u isin barsiisee qoma keessa Rabbi isiniif haa kaa'u, numa hundaa'u ilmii isaa Rabbi nuuf haa kannu, diin isaa Rabbi nu haa barsiisu, ta nu barsiisetti dalagaa nuuf haa kannu, warra itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Fuula keenya Rabbiin nuuf haa addeessu guyyaa fuulli gurraachomu. Guyyaa gartee kitaaba harkaa kaan mirgaan fudhatee kaan bitaan fudhatu san kitaaba keenya mirgaan Rabbi nuuf haa kannu. Warra kitaaba isaanii mirgaan fudhatu Rabbi nu haa godhu. Warra magantaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arkatu Rabbi nu haa godhu. Warra gartee fuula Rabbii arku Rabbi nu haa godhu. Warra jannata irraa firdoos keessatti wajji qanani'u ka wajji bashannanu Rabbi nu haa godhu. Jaalala addunyaa tana qalbii keessaa nu haa haqu. Jaalala aakhiraa qalbii keessa Rabbi nu haa kaa'u. Addunyaa harka deebisee qalbii keessa iimaana Rabbi nuuf haa kaa'u. Addunyaa qalbii keessaa nu haa haqu. Wasakha qalbii keessaa Rabbi nu haa xaragu. Haasidummaa qalbii keessaa Rabbi nu haa haqu. Waanyummaa qalbii keessaa nu haa haqu. Rabbiin jaalala obbolummaa nuuf haa kannu. Jaalala isaa Rabbi nuuf haa kannu. Tan obbolummaa nuuf haa kannu. Ta diin nuuf haa kannu. Jaalala firaa Rabbi nuuf haa kannu. Jaalala ummata Islaamaa hunda Rabbi nuuf haa kannu. Akkasumatti Rabbi yaadaa muraada mana manatti bakka jirtanitti isiniif haa guutu. Akka rakkoo isini jirtu jalaa isin haa baasu. Ta ilmo ka ilmoo hin qabne ilmoo Rabbi haa kannuufi, kan ilmoo hin qabne Rabbi ilmoo haa kannuufi, warra ilmoo qabu ilmaan diin Rabbi isaaniif haa godhu, warra ilmaan qabu ilmaan diin Rabbi isaaniif haa godhu, ka du'eef Rabbi rahmata haa godhu, Islaama dhumeef Rabbi rahmata haa godhu, jannataan isaan haa qananiisu, ulamaa'ii warra dhume hundaahu jannatal firdoosiin isaan haa qananiisu, ulamaa'ii Islaamaa hundaahu Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu, ummata Islaama warra shahaadaa irratti Warra diin kana irratti du'e hundaahu jannataan isaan haa qananiisu. Akkasumatti nama keenya fira keenya kan du'e kan islaamaa hunda Rabbi jannata haa kannuuf. Jannata keessa wajji nu haa qananiisu jenna. Aamiin aamiin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin. Amma kara gorsaatiin isin ceesisa. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرنتنا ونرى دبنو قصة درققو صحابة سينا إساني قبابتو تك Namoota sahaabota ijoollee sahaabaa dargaggeessa nama amata kudhanii, kan 15, ka 16, ka 17, ka 18, akkasuma ka ama 30 kan akka Sa'ad binu Mu'aaz itti deebina. Qissaa tanaan eegalla. Jara kana mee haa laallannu. Nuti har'a diinii maal godhu jirraa? Nuti har'a eessa jirraa? Isaan kun akkam turanii? Dargaggoo sahaabaa, shabaaba sahaabootaa kana haa laallu. Nama 10n irraa isinii tuttuqa. San booda ka 11ffaa Sa'ad Abu Mu'aaz jenne, Sa'ad binu Mu'aaz jenne. Tayyib. Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Kayfa kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii faa maal turan gaafa duraa? Wassahabatul kiraam radiyallahu anhum. Sahaboonni hoo maal turan? Mee ilaalaa waan kana. Jara nu dura dabre san jechuu. Kayfa kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Akkam ture Muhammadoo gaafa duraa sun. Sahaboonni isaatu akkam ture? Joollee akkam godhuu turan? Yanzuruuna ila shabaab. Shabaaba kana hoggaa ilaalan dargaggeessa jechuudha. Wa kayfa kaanuu yata'aamaluuna ma'ahum. Akkamitti dargaggeessa sanii wajjiin jiraachuu turan? Maal barsiisuu turan? Joolleen dur maal barachuu ture? Dargaggeessi maal barachuu ture? Haa laallu jechuu. Wanni isaan barsiisaa turan maali? Mimma akhraja ummata arra zamana gartee fakkii nuu dhawanii warri dargaggoon gartee dur ka dabre san fakkii gartee fakkeenya guddaa nuuf karaa godhanii kutan jechuu. Aqlii isaanii yoo laalle hojii isaanii waan dalaguu turan umrii hanga jiraatan san keessatti Rabbi isaanirraa haa jaalatu jechuudha. Tokkoffaan namni dura irraa dubbannu Tokkoffaan namni dura irraa dubbannu ghulaamun min shabaabi sahaaba radiyallahu anhum. Ijoollee ghulaam jechuun nama amata 15 hin gayini. Mee ilaalaa gaa dubbii. Mucaa tokko kan gartee nama amata 10 Rabbi irraa haa jaalatu dura isaan eegalla. Laa yatajaawazu umruhu 10 siniin. Umriin isaa amata 10 hin dabartu. Indamaa bu'itha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafa Muhammad ergamu ijoolleedha. Daa'ima jechuun amata 10 umriin isaa. Tayyib. Wajaal waxyi waxyiin gaafa dhuftu inni baadara nama dura jerjere fakkaana awwalu man aslam dura ijoollee irraa nama islaame. Wadakhala fil islaam isliminnaa kan dura seene ijoollee irraa. Mee ilaali gaarra. Tayyib innahu eenyunni Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Xaalib inni Rabbi irraa jaalatu. Kama qaala Ibn Kathiir min al-ulamaa. Ibn Kathiir akka jetti min ulamaa irraa wa fi hada daliil waadih raajih al daliila wanni nu garsiisu raaji aqlii isaa aqlii guddoo Rabbi isaaf kannu nu garsiisa. Wa uluw himmaan isaa fuuldura jechuun yaaduun isaa hudduu duwwa yaadu osoo hin taanetti nama himmaa qabu kan fuuldura yaadu kan mustaqa'u achi yaadu ta'uu nu garsiisa. Nama gartee himmaa qabu yaanni isaa nama akkanaati jechuu nu garsiisa. Tayyib lubbuu isaa keessatti umriin isaa yeroo inni islaamoo yeroo silaa ijoolleen taphattu kabarcha bocol kana jala deemtu jechuu yeroo kanatti inni islaamee umriin isaa islaamoo irraa isan dhoorkine wayaquulu man ana hattaa eenyu ani kan jechuu ture jechuudha kaniin ummata gurguddaa irra dabru jeeti inni kun haqa baratee eenyunni watabayyana lahu albaaxil baaxilaas beekee irraa fagaatee haqa baratee jala deeme shahida shahaadat alhaq ragaa akkana jee ragaa bee jechuu isliminnaa seene Aliy ibn Abi Xaalib kum jechuu walam yaqul kayf hin jenne gaafa san kayfa ukhaalifu ahlii wa qawmii wa ashiiratii akkamittiin qaalii warra kiyyaa dida ha ka ummata kiyyaa dida kan gosa kiyyaa dida hin jenne abbaa isaatiin hin mari'anne Nama tokkoon hin mari'anne, gosa isaatiin hin mari'anne yeroo islaama'uu deemu san. Wata'ammala dubbii gallaaleetuma inni waan mana Muhammaditti guddate Rasuula biratti sallallahu alaihi wasallam bakki inni guddatichi waan ta'eef isa bira waan jiruuf osoo niifi gartee waan kana hin mari'atin abbaa isaa Abu Xaalibiin osoo hin mari'atin jechuudha. Adeera Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kan ta'e saniin osoo hin mari'atin osoo nama tokkoon hin mari'atin gosa isaa osoo hin sodaatin osoo hin mari'atiniin Isaa ijoollee umrii tana keessatti waan si ajaa'ibsiisurraa umrii tana keessatti katabni isan shaakalin kan baaxilli isan shaakalin kubban jenne achi fiigun jenne ijoollee wajjiin taphadhaan isan hewasne bar achi deemeeti inumaa dhaadannaa ta'e dargaggoo islaamaa kana irra islaamni ittiin dhaadatu irraa tokko isa jechuudha. Joollee isaa joollee kana hunda dhiisee shahaadaa qabatee islaama ta'ee kan taabotaaf hin sujuudin jechuudha. Isaa joollee islaame taabotaaf hin sujuudne Aliyyiin radiyallahu anhu. طيب أن يكون فخرا لكل شباب الإسلام arra kan dargaggeessi islaamaa hundi ittiin dhaadatu jechuu yeroo ijoollee kan itti amane jechuudha Aliyyi kun zamana hunda keessatti kan namni ittiin dhaadatu jechuudha innahu awwalu man dakhala fi diin islaam diin islaamaa dura nama seene irraa wahuwa gulaamun laa yatajaawazu umruhu 10 siniin mucaa ijoollee umriin isaa amata 10 hin dabarreetu mucaan san ijoollee isaa ijoollee isliminnaa seene falillaahi darru maa alaa himmata Akkana ta'uu qaba namni. Himmaan isaa ol ta'uu qabdi malee namni gad deemuu hin qabu jechuu. Hadafa isaa laallachuu qaba. Qaala al-Imaam Baghawi rahimahullahu ta'ala waqtalafu wal dhabaniiti jiran jee garuu maaleetti fi awwali man aamana bi rasuul sallallahu alaihi wasallam dura eenyuun rasuulatti amane jechuun keessatti wal dhabanii jiran eega gartee imra'atii haadha mana isaa Khadijaati radiyallahu anha eegas booda eenyu jaamee. طيب أول من آمن بالرسول صلى الله عليه وسلم فقال بعضهم أول من آمن وصلى علي بن أبي طالب كان درا أمني صلاة علي رجان قرو رواية صحيحني جولير را نمني درا أمني علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال بعضهم طيب وهو قول جابر وبه قال مجاهد بن إسحاق أسلم وهو ابن 10 سنين وقال بعضهم أول من آمن بعد خديجة أبو بكر akkana jechu riwaayaan sirriidha namni gartee dura amane nama gurguddaa irraa Abii Bakri Khadijaa booda jechuudha wa huwa qawlu ibn Abbaas kun wa Ibraahimu Nakha'i wa Shu'aybiidha wa qaala ba'dum awwalu man aslama Zayd ibn Haarisaa illee jaameeti jira wa huwa qawlu Zuhri wa Urwa ibn Zubayr illee wa kaana Ishaaq ibn Ibraahim haaya akkana jaan wa awwalu man aslama min ar-rijaal Abu Bakr Dhiirarraa namni dura islaame Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu wa min an-nisaa Khadija dubroo Dubartoota irraa Khadiijaadha Rabbi irraa jaalatu wa mina sibyaani joollee irraa Aliyyi ibn Abi Xaalibi kanaatu sahiiha jechuudha. Kanaatu sahiiha jechuudha. Aliyyiin joolleen akkana turte gaafa duraa. Seenaa yookaan qissaa Aliyyi guututti himuudhaaf himitan. Himmaa isaanii himuudhaaf har'a. Aliyyi ibn Abi Xaalib kun gaafa san nama Islaama irraayi. Warra gartee ijoollee irraa dura Islaama irraa kana ijoolleen akkana turte jechuu gaafa duraa. Maal akka dalaguu tures Aliyyi seenaa isaa bal'inatti guyyaa biraa yoo Rabbi inshaallah haasofne jechuu. Seenaan Aliyyi kophattuu seenaan kopha barbaachifti. Ani wanni har'a irraa haasawe wali qabe nama 10 ijoollee xixiqqoo waan isaan dalaguu turan jechuudha. Himmaan isaanii maal ture? Kan har'aan tana ijoolleen teenyi taphumaa fi kanatti jiru namni keenya kana turan jechuudha. Aliyyi ibn Abi Xaalib akkana ture warra Islaama irra Rasuula Muhammadii wajjin baratee itti Islaminaa keessatti guddatee jechuudha. Itti boodallee gaa khaliifaa ture. Eega Usmaan bin Affaan ajjeesan booda aangoo qabate ittilleen akkasi khawariyyaan isallee ajjeefte jechuudha. Rabbi irraa haa jaalatu. Tayyib. Joollee lamadaa irraa Joolleen lamadaa irraa warra Islaama irraa joollee irraa wanni dubbannu Hubbu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jaalallee Rasuula Rabbii kan ta'e joollee irraa jechuun warra Islaama irraa isaanii joollummaadha. Eenyu? Usaama ibnu Zaydi radiyallahu anhu. Usaamaa ibnu Zaydi kana Rabbi irraa jaalatu. Kamaa fi sahihi Muslim wa ghayru. Wallahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qiyaadat al-jaysh wa umruhu 18 sana waraana akka lolchiisuu jeeshii isaa amata 18 Rasuulli aangoo isaaf kanne amiira isa godhe jechuu sana wa tuwaffiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam faja'alahu akkasitti du'e kunis ijoollee ture jechuudha yeroo sanitti kan islaame faja'alahu Abu Bakr Siddiiq Abu Bakr Siddiiqi godhee radiyallahu anhu qaa'idan lil jaysh waraana akka lolchiisu Isaa Rasuulli sallallaahu aleyhi wa sallam waraana isaa amata 18 akka lolchiisu godheeti ha isaa joollee jechu waraana irratti ajajee waraanaan bahi jeeni duuti Rabbii itti dhuftee du'e. Eegas booda Abii Bakriis akka waraana sahaaboota gurguddaa hunda mucaan kun amiira tahee ajajaa tahee lolchiisu godhe jechu qaa'ida lil jeeysh akkasitti ajajaa waraanaa akka tahu godhe. Fastamarra. Ajaja waraana san irratti ture, wa ghaza Ruum, Ruumiin biyya gartee kuffaara Ruum, nasaaraa Ruumiin loluu ture, wantasara irratti isaan injifate jechuudha, falillaahi al-ajab. Shaabun fi haadha sin, umrii isaa amata 18, isaa waraana jeeshiin amata meeqaa keessa jirtu, manguddoon sahaabootaa warri isa duraa keessa jirtu, waan kana waraana kana oofee ajajee qaalii isaa godhanii Ruum kanaan lolee injifate jechuudha. Osoonii fi faqad ta'ajjaba ba'du sahaaba radiyallahu anhum. Gariin sahaabaa waan kana ajaa'ibeetu ture. Hattaa xalabuu min rasuul sallallahu alaihi wasallam rasuula irraa barbaadanii turan an yuwallii man huwa akbar minhu sinnan. Yaaboo waraana namni lolchiisu nama isarra guddaa ta'uu qabaa jedhanii. Faqadiba nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin rabbii ni aare wa khaxaba annaasa nama ni gorse wa qaala maa baalu aqwaamin maali ummanni jee yaqdahuuna fi an wallaytu usaamata alaa jeyshin wa eymullah. Maaliif Osaamaa nurra kan moosisa? Osaamaan qaa'ida waraanaa ajaja waraanaa maa taha? Je'anii kan dubbiin tun isaan jibbisiiftee dubbatan maali? Wallaahi je in kaana limraat khaliiq wa innahu liman habbu nnaasi ilayya. Eenyu wa innahu Osaamaan kuni mucaan kun ahabbu nnaasi ilayya gama kiyyatti jaalatamaadha ittiin jaalatamaa namaati je fastawsuu bihi khayran khayrii isaaf dhama fa innahu min khiyaarikum mircaa keeysan maraxamaa keeysanii maraxamaa keeysanii jeen walidhaalika summiya ba'da zaalika hubbu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jaalallee rasuula rabbii jaamee kan rasuulli rabbii jaalatu jechuu wa fi haadhihi suurati almushriqa ishaaraan wanni suuraa tanarraa nuti fudhannu mucaan kuni tadullu alaa kayfa kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rasuulli rabbii akkamitti laaluu ture iyyatamiin dargaggoo laaluu turedha wanni nuti asirraa fudhannu lishabaab wayabnii fiihim thiqa amantii isaan keessa gaggodhee akka lubbuu isaaniitti amanan akka rabbii isaaniitti amanan godhee amrii isaanii fuulduratti akka deeman godhee dargaggoo kanatti diin barsiisuu ture Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahih Muslim an ibn Umar an ibn Umar أن رسول صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر رسول منبر الرتي ساجر كان جيجبو إن طيب إن تطعنوا في إمارته yoo imaaraa gartee aangoon isaaf kanne kana keessa ka tuttuytanii wawwaraantan taatan yuriidu Usaama ibnu Zaydi baaneeti faqad xa'antum fi imaarati abii imaaraa abbaa isaa lolchiisa ture abbaan isaatiis abbaan mucaa kanaa Waan ajaa'iba sitti ta'u mucaa amma irraa dubbachaa jirru kana Osaamaan kun Zayd ibn Haarisaa kan gartee Khadijaan Muhammadiif kennitee sallallahu alaihi wasallam Muhammad isa kana bilisoomsee ilma godhate sani kan booda Zaydii egaa ilma nama godhachuun ifii yaamuun dhoorkamtee san booda dhiise. Abbaa mucaa kanaa ture. Abbaan mucaa kanaa kan abbaan isaatti dhufee. Abbaan isaa barbaada dhufee yeroo arku abbaa kee filadhu jennaan Muhammad filatee sallallahu alaihi wasallam biratti hafe. Zayd ibn Haarisaa kun jechuudha. Kuni kan gartee Rasuulli intala adeera isaa fuusise. Zaynabaa bintu Jaash abbaan mucaa kanaa jechuudha. Zaynabaa bintu Jaash fuudhee Muhammad sallallahu alaihi wasallam eegas booda Zaydiin kun hiinaan Quraana keessatti Zaydi jee abbaan isaa dubbatamee jira suuratul Ahzaab keessatti. Mucaan inni abbaan isaa kun isiif irraa hiinaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin nikaa godheef Zaynabaa bintu Jaash tana jechuudha. Haati mucaa kanaa eenyu yoo jenne tan Rasuula sallallahu alaihi wasallam guddifte. Zaydi kana ta Rasuula isaa ijoolleedhaa ol fuutee udaan fincaan irraa kun guddifte eenyu isii ni beeytu lammii biyya teenyaati jechuudha. Barakat jaaniin Ummu Eyman jaaniin jechuu ta Rasuulli isii ziyaaruu ture isii jaalatu eega haadha isaatii haadha tan taateef jechuudha nin hoosisini malee isii ijoollee guddifte jechuu haadinaa isaa turte yaanii hoosisuu osoo hin ta'in guddisuu turte jechuu haati mucaa kanaa. Ummu Eyman haadha mucaa kanaati. Zayd ibn Haarisaa kana jechuun. Tayyib Zaydiin kun abbaan isaa gaafa lola Mu'taa san du'e. Gaafa san waraana keessatti du'e. Osoo Ruumiin loluuti isaa fi Jaafar bin Abi Xaalibii fi nama biraati Abdallaa ibn Rawaahaa aangoo warraa gartee qabu tokko tokkoon isaan dhuman gaafa san du'e abbaan mucaa kanaa jechuudha. Eega san isaan sadeen dhumnaan aangoon Khaaliditti dabartee Khaalid waraana fuudhee Madiinatti hin deebi'e jechuudha. San himuufi miti. Abbaan mucaa kanaa san ture jechuu gaafa san. Abbaanis ilma jihaadaa ture. Kan abbaan dura islaamee ture. Ammoo mucaan joollee irraa wanni an irraa haasa'u jiru. Tayyib. Rasuuli maal jee yoo gartee faqad xa'antum fi imaarati abii yoo gar min qabl yoo mucaa kana gartee bulchaa mucaa kana aangoon an amiira isa godhee isaaf kanne kana kan isa kana waraantan tuytan taatan abbaa isaatis akkasumatti tuytanii jirtanii wayimullah beekaani wallaahi jeen in kaana la ahabbu nnaasi ilayya Mucaan kuni yoonii fi gartee jaalatamaa namaa kateehu taate Usaama ibn Zaydi baanee in kaan la ahabbu ilayya min ba'di fa uusiikum bih. Abbaan isaa gama kiyya jaalatamaa ture, mucaan kunis gama kiyya jaalatamaa ture, khayriin isinitti dhaama tolatti oolaa jeen. Fa innahu min saalihikum. Tolatti ooluun tola toltuu teeysaniini, saaliha keeysaniini jechuudha. Akkas ture kun mucaan kun isaa umriin isaa amata 18ti waraana fuudhee Madiinaarraa fuudhee Gaafa gartee Abii Bakri Siddiiq san biyya Shaam dhufee achitti Ruumiin lolee injifate jechuudha. Ka gurguddaan sahaabaa waraana kana keessa jiru kan hundinuu qaalii isaa godhanii isaan umrii amata 18 akkana ture. Dargaggoon arraan tanaa eessa jira? Namni akkana ture jechuudha. Ka sadaffaattiin isin dabarsa. Ka sadaffaadhaa Abdallaa ibnu Abbaasi. Mucaan kun ijoollee ture. An arra seenaa nama tokkoo guututti haasa'uufii miti. Dargaggoo ijoollee sahaabaa waan isiin turte isiniif haasa'uufi. Wa haadha Ibnu Abbaas radiyallahu anhu Abdallah ibnu Abbaas immaas kan irraa dubbannu habrul ummaa kan Qur'aana kana tafsa hiikkaa Qur'aanaa kana kan godhu isa jechuu. Abdallaan kun beekamaadha. Fi sahiih Tirmizii bi sanadin sahihin Hadiisa sahiha keessatti yasma min annabiyyi sallallahu alaihi wasallam Abdallaan kun ni dhagaya Rasuula irraa sallallahu alaihi wasallam wasiyyat al-mashhuura dhaamsa gartee beekamtuu tara Muhammad isaaf dhaame wa huwa saghiirun isaa ijoolleedha jechuu. Wa kaana radiifa annabiyyi sallallahu alaihi wasallam Muhammad duwwaa yaabbatee deema jechuu ijoolleedha daa'ima. Muhammad duwwaa yaabbateeti deema alaa himaarin harree irratti jechuu. طيب يقال له عفير نما جانين فهرين تن فقال له النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير هري عفير جامتي مكان سي مقامتي يا ممتكا فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii gaamma namni dhugaa ijoollee wajji deemu ijoollee tana way barsiisan ijoolleen tun way barsiisanii amma mucaa kana waa barsiisuudhaaf eegale Muhammad ijoolleen tuni wahuma ati keessa keeyse fudhatti jechu sammuun isii tun tanaaf Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jeen isaa gartee duwwaa yaabbatee jiru mucaa kana yaa gulaam jeen yaa mucaa mee wayiin si barsiisa abbaayye na dhaggeeffadhu jeen inni u'allimuka kalimaat jecha tokkoon si barsiisaati gurra naa liqeessi jeen gurraa guurii fudhadhu jechu sirritti qayyabadhu sirritti dhaggeeffadhu jeeni jeboo akkanaa bara kalimaatiin jecha tokko wayiin si barsiise jechoota Ihfadillaaha Rabbii kee tiiyfadhu isaa ijoolleeti bar sammuu isaa keessatti ka fudhatutti himu jira yahfaduka Rabbiin si tiiysa yoo ati tiiyfatte niniis si tiiysa ihfadillaaha Rabbi tiiyfadhu yoo Rabbi tiiyfatte halaal halaali beeki dalagadhu haraam haraami beeki irraa fagaadhu. Hoggaa hulaa cufattees Rabbi tiifadhu. Hoggaa kophaa jirtus Rabbi tiifadhu jechuudha. Tajiduu tujaaka fuuldura keetitti agarte yeroo hundaa'u. Idaa sa'alta hoggaa waa kadhachuu feete naman kadhatin. Fas'alillaaha Rabbii ol ta'e qofa kadhadhu jeen. Amma mucaa kana aqiidaa toohida sirriidhaa kana keessa gabbuusu jira Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa ijoolleedhaa jechuudha. Wa idha ista'anta yoo gargaarsa barbaadde fasta'in billaahi Rabbi qofaan gargaarsifadhu jeen. Wa'lam beeki anna al-umma ummanni aalamni guutuun law ijtama'at osoo wali qabamte ala an yanfa'uuka bishay'in wahiin si fayyanna jedhanii bu'a sii buufna jedhanii namni osoo wal gahe lam yanfa'uuka illaa bishay'in qad kataba Allahu lak waan duraan Rabbiin si fayyadaniin je'ee dabarse malee ilmi namaa si fayyaduu hin danda'u jeen. Walaw ijtama'u osoo wali qabamanii alaa an yadurruuka si dararuu irratti rakkoo sirra fiduu irratti bishay'in wayiin lam yadurruuka si dararuu hin danda'an rakkoo sirra fiduu hin danda'an illaa bishay'in qad katabahu Allahu alayka yoo duraan Rabbiin si darara namni kun rakkoo sirra fide je'ee duraan dabarsee jiraate malee je'eeni jeeboo illaa طيب Rufi'atil aqlaam qalamni ol fuudhamte waraqaanis goggooydeeti jirti jechu wanni hafe hin jiru abbaayi. قال الترمذي هذا حديث حسن صحيح وقال الشيخ الألباني نكي حديث كن صحيح جيبو طيب كلمان قرتي رسول صلى الله عليه وسلم جئتني عبد الله خنا خيسة قسين تجتشو كل ما أخذ Ogguma waa fudhate hundaa'u jechi kun qalbii keessa gad fuudhamte. Sababil awwal maali? Sababni gartee Muhammad dura jecha kana barsiisuu eegaleef maali? Annahu sha'ara anna lahu qiima. Mucaan kun bu'aa gudda qaba beeke. Qiimaa jiruu yoo jiraate bu'aa gartee hedduu dalagaa waan faayidaa inni qabu jechuudha. Annahu laysa akkanuma bilaashitti osoo hin taane mucaa kana laaleeti usluuba isaa laalee akka himmaa inni qabu Fuulduratti gartee yaada guddaa nama qabu ta'uu garraan gartee isa kana hubatee aqiidaa sirrii Ahlusunnaa wal Jamaa tana tan gartee gaarri akka gaaraa akka ta'u kan sossoonetti isa barsiise, jaalala Rabbii isa barsiise, guddina Rabbii isa barsiise, akka qalbiin isaa guddina Rabbiitiin, jaalala Rabbiitiin midhaan qalbii isaa arkatee kanaan guutamu jechuudha. Maaliif? Dhaalika kaana Ibnu Abbaas niti habrul umma ummata kana aalima isaanii guddaan kan tafsiira godhu hiikkaan hundinuu kan tafsiiraa waa hundaanuu arra Abdallaa Ibnu Abbaas beekamaadha jechuu. Sababni lammaffaadha annahu radiyallahu anhu Abdallaan kun Rabbi isarraa haa jaalatu wanni itti dhaamsii Rasuulli isa barsiisuu mudateef aqliin isaa raajiha sammuudha qaba jechuu hayyuudha aqlii qaba fahiinamaa sami'a hadha alkalaam alajiib hoggaa jecha kana Muhammad irraa dhagaye sallallahu alaihi wasallam akhadahu bima akhazil jidd akka taphaatti gurra bira hin dabarsine jech dhugatti fudhateeti sammuu keessa gad buufate jechuudha. Waqqara fi qalbii isaa keessatti guddisee jecha san hubatee simate walam yaakhudhu ma'ath alghabi akka nama gowwaatti hin fudhanne if bira hin dabarsine waan san Alladhii laa yafham maa yuqaal akka gartee nama gartee waan biratti ja'amu haasawuma waan fudhannee tokko akkas hin taane sirritti fudhate Abdallaan Rabbi irraa jaalatu. Arra yoo laalle fi haali kathiirin akka ijoollee teenya taarraan tana min atfaalina baa zamana kana keessatti nasihaa yoo waan takka himteef xiqqeenya tuffii takka fidan. Ijoolleen arraan tanaa yoo nasihaa gooteef khofla, qishnaa, istihzaa. Ijoolleen duraanii akkana turte. Ijoolleen sahaabaa. Arra ijoolleen teenya namni amata 10 fi 15 kuni kan 18 ka amata 20 kuni nasihaa yoo yaaddeef irra guddaa qishna godha. An taphadheetu hin quufnee ja'a dhiira ta'ee dubartii ta'ee. Akkana ture jechuun ummanni duraa. Tayyib. Afraffaan namni afraffaan irraa dubbannu afraffaan irraa dubbannu Amr bin Abi Salamata radiyallahu anhu nama Amr bin Abi Salamaa jaamu Rabbi irraa jaalatu. Kama fi sahih al-Bukhari akka hadiisa Bukhaarii keessatti jiru kaana Amru umruhu sitta siniin mucaan kun umriin isaa amata 6 ture. Ijoollee amata 6 ta jummaa salaachiftu. Amata 6 jechuu imaama kan imaama nama salaachisu. Mucaan kun umriin isaa amata siniin amata 6 yookaan 7 jaan. Wakaana imaama liqawmi ummata isaa salaachisuu ture. Abbaa isaa faa ummata gurguddaa ganda isaa kana salaachisuu ture boo. Ya'ummuhum fi salaati lannahu kaana ahfaduhum liqur'aan. Qur'aana kan isa irra hafazaa kan irra qayyabate isa waan ta'eef akkasitti isaan salaachise. Falammaa balagahum Ogguma isaanitti gahe qawlu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam jechi rasuula rabbii jechuudha. Idaa hadarati salaa oggaa salaanni gahe falyu'adhin ahadukum tokko isinii haa adaanu waliya'ummakum aktharukum qur'aanan ka qur'aana isinirra hifzii qabu isin dura dabree haa isin salaachisu ji'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo isa biraa dhagayanii jecha kana dhagayanii fanadaru. Ni laalani, falam yakun, hin jiru namni mucaa kanarra hifzii qabu. Akkasitti isaa ijoolleedha kan umriin isaa amata 7n dabrin if dura dabarsanii imaama ture jechuu. Yaquulu, Amriin kun akkana nuuf haasawa gaamma qissaa isaa haa waliin hordofnu naaf isiniis. Qissaan isaa kun Amr ibn Salama radiyallahu anhu, kunnaa, ni taanee jebo. Amma nuu himu jira qissaa isaati, isaan nuu hima, haa dhaggeeffannu. Kunnaa bimaa'in, bishaan tokkorra tetteenye jee. Namni gartee bimaa'in mamarra naas, bishaan namni irra dabru tokkorra tetteenye jebo. Wakaana yamurru bina rukbaan, naggaadeen, namni hoggaa karaa deemu, musaafirri, imaltuun irra dabarti jeboo bakka san irra. Fanasa'aluhum maalinnaasi, maalinnaasi, namni maali maalirra jira jedhaniiti gaggaafatan jebo. Maa hadha rajul, gurbaan kun maal ja'a? Muhammad baananii. Fayaqul yazumu anna Allah arsalahu awha ilayh, Rabbiitu erge, Rabbii beeysa itti godhe, waahii itti godhe jaaniiti haasawan jee. Fakuntu ahfaz dhalika alkalaam, maal Qur'aana hoggaa isaan qaraan jecha isaan dubbatan hunda ani qayyabachuun ture jee. Hoggaa san harumarraan taa'a jee, bakkuma bishaanii tanarra taa'eetiin namni Madiinaa irraa hoggaa dhufu, Muhammad irraa hoggaa nutti dhufu sallallahu alaihi wasallam, namni karaa deemu ni haasawa. Wama arabni haasawu tana, Qur'aana akkanaati wanni isarra bu'e, waan akkanaati waan jan kana ani gaafasii naffaze jeboo osoo ummanni keenya diinuu isaan hin gahin. Dhaggeeffadhu, waan ajaa'ibaati. Fayaquul fakuntu ahfaz dhalika alkalaam wa yuqirru fi sadri, akkuma waan gartee qomatiyya keessa naa gabbuutu jeboo jechi sun. Tayyib, وكانت العربني نتاتت، عربني قافة سنتلهم بإسلامهم فتح. فيقول تركوا قوما، أكنا جانجي عربني قرتي خان بقى إسلامي جا، خان مالف إسلامي جا، خان أكنا جا، خان أكنا جا. قافة سن كيستي إيسا أكنا جا ترنجي إيسا، اتركوه وقومه، isaa fi ummata isaa irraa dhiisa. فإنه إن ظهر عليهم، محمد baananiiti yoo isaan irratti injifatee isaan irra bee، فهو نبي صادق، nabiyyi dhugaa dubbatu. فلما كانت وقعة أهل الفتح، Hoggaa gartee fatiin Makkaa banamtee egaa namni Makkaa cabxee boodatti, بادر كل قوم بإسلامهم. Arabni dura akkas jechuu ture, hundinuu dhufee egaa afwaajan diin seenuu ture jechuu. Namni duraan diin seenuu turanii, diin kana seenuu turanii jebo. Akkasit diin kana keessa seenan jee. وبادر أبي، abbaan kiyyaas amma dhufeeti، وقومي، ummanni kiyyaas amma dhufanii islaamaan jebo. طيب، بإسلام. فلما قدم قال جئتكم والله، أبانك يوغانت دفه كان جيجي، والله سنتين دفه من عند نبي، نبي أجايبا صلى الله عليه وسلم سنتين دفه جي. نبي إبراهيم دفه وين برسيسي. فقال صلوا صلاة كذا في حين كذا، يرو كنا صلاة، صلاة كنا صلاة جيتي، صلاة أدان إبسين برسيسي جيبو. أكنا نانجي إس إبراهيم دفه جي. فلم يكن أحد أكثر قرآنا. طيب، وليؤمكم أكثركم قرآنا، namni isinirra qur'aana beeku haa isin salaachisuu naan jee je. Abbaa isaatii himamma, abbaatu dhufee himaa beeyta, akkana jeema. فلم يكن أحد، hoggaa laalan ni laalan jiboo gamaa gamana, namni narra beeku hin jiru je qur'aana san. Isaan amma islaamanii miree, warri isaa hon aali qoomiin isaa hundi waan amma islaamoyteef kun mucaan waan karaa dabraa fuudhuu ture. Tanaaf bar ijoolleen amma muuziqaa manatti hoggaa bananiif muuziquma haffazti, yoo quraana mana quraan shidanis quraanuma haffazti. Akkasii bar kun imma karaarra taa'eeti waan ja'amaa san haffaze jechuu. Sababaa saniini imaama ta'e jechuu. Yeroo laalanii dhaban jeboo. فقال صلوا صلاة كذا فينا كذا. طيب، لما كنت تلقى من الركبان وهم أن قادر روا فلتشو تري قرر تاي، فقدموني بين أيديهم، وهم سنيني افدرنا دبرسني إمامنا قرة تنجي، وأنا ابن 6 أو 7 سنين، يوخ نعمة جا يوخ أمة ترباجة. وكانت علي بردة، كان أفتت بردة كان قباتشو تريجي مرتفتي مرتو تكجچورا. كنت إذا سجدت، hoggaan sujuude gabni duwwaa qonni saaqama jenarra. Hoggaan sujuude ni saaqamti, xiqqisho ni mul'ate je, ooraa isaati mul'ate jechuu garsiisa. Ijoolleedha irraa saaqamti jechuudha hoggaan ifi sujuude. Akka keenya kanatti gaa quufninii fi wanni hin jirtu. طيب، فقالت امرأة من الحي، dubartiin takka kana jettee je warra gandaatirra: ألا تغطوا عنا، safoon irraa gooytanii، قارئكم، imaamticha keessan kana awraa isaa bakka mul'atu san nurraan sattartanii jette jee. Dubartiin gama duwwaatiin salaatti, ijoollee gama ummata dhiira gama duwwaatiin jechuudha, gama boodaatiin. فاشتروا، akkasitti naa bitaniiti، فقطعوا لي قميصا، naa hodhanii dheeraa gagga'u kanama sattaru. فما فرحت بشيء، takkaa gammadeen beeku jee, akka huccuu naa bitan sanitti gammadee jechuudha. رواه البخاري odeesse، والإمام أحمد illee musnada isaa keessatti jechuudha. فلا أدري، hin beeku je، هل العجب من أولئك القوم الذين قدموا هذا الطفل رغم ما كان عندهم. Wanni na ajaa'ibsiise je ummata gartee if dura na dabarsee na salaachisan irraa. Ijoollee daa'imaa naa daa'imaa kana isaanii gartee boona turan. Dur ummanni sun ni boona. Arabni dur ijoolleef dura dabarsuu dhiisi, ijoollee bakka ta'anittuu hin dhiyeessan. Maaliif? Isliminnaa duratti kana turan jechuudha. Hin fedhan. Tanaafuu jecha Rasuulaa kana fudhataniiti ha akkasitti mucaa gartee nama isinirra Qur'aana hifzii qabu jennaan if dura dabarsan jechuudha, kabajanii saniif jecha Qur'aana kanaan sadarkaa harkatee jechuudha. وهو إمام قومي. العجيب هذا الطفل لم يحتقر نفسه. Lubbuu isaan tuffanne mucaan kun. Yeroo nu salaachisi jedhaniin if dura dabreeti, "من أنا حتى أكون إماما" hin jenne. An eenyuun kaan isaan salaachisuu hin jenne. لمن هم أكبر مني من الصحابة irraa nama narra gurguddaa kaniin salaachisuuf hin jenne. Aybii isaanii kanan fudhanne. Mucaan if dura dabreeti, himmaan isaa fuulduratti guddaa waan ta'eef, fuuldura yaadni isaa yaada guddaa waan qabuuf, akkasitti ummata kana dura dabree ummata kana salaachisee jechuudha. Akkanatti ijoolleen daa'imni kana ture gaafa duraa, ijoolleen sahabaa. Rabbi irraa jaalatu. Shanaffaadha. Shanaffaan ijoollee irraa himmaas. Shanaffaan kun غلامين صغيرين, ijoollee nama lamarraa dubbanna. صغيرين, nama lama xixiqqaadha. Umriin isaanii amata 14 moo akkana. Sunis ijoollee daa'ima jechuudha. كان لهما في معركة بدر, gaafa lola Badrii mawqifa ajaa'iba qabdi ijoolleen tun. Mee ilaalaa, ijoollee tanarraa dubbanna. لا ينتهي منه العجب, ajabni ijoollee tana ajaa'ibuun hin dhumtu namarraa. وهما, eenyu isaan? Maqaan isaanii Mucaad binu Camri binu Jumuuhiitii fi ومعاذ بن عفراء رضي الله عنهما. Jara lamaan kana ijoolleen daa'imni tun. ونترك الحديث من هذا الموقف العجيب للصحابي الجليل عبد الرحمن بن عوف. Kun haanuu haasa'u isatti dabarra jechuudha. طيب, haasa Abdurrahmaan bin Awfi kun hoggaagaa ijoollee lamaan tanarraa nuu haasa'u akkana jedha. كما في صحيح البخاري keessatti akka jirutti, hadiisa sahih keessatti jechuudha. قال بينما أنا في الصف يوم بدر, naa guyyaa lola Badrii saffii keessa jiru, dirree waraanaa, saffii hiriira waraanaa keessa jiru, إذ نظرت عن يميني, mirtaa kiyyanii laale, mirga kiyyaasanii laale, فإذا بغلامين من الأنصار, ijoollee lama ta ansaaraatiitu jira jeeboo. Hadiisun ijoollee sinniin isaanii xixiqqishoodha, ijoollee gartee umriin isaanii xixiqqishoodha. فتمنيت, osoo na bira dhaabbatanii garteetti isaan tiisee hin fedhe je, yaani osoo gartee ijoolleedha, ganaa daa'ima jechuu barbaadeeti jebo. طيب, waggaa ijoollee kana na akkanatti fifuu yaadu jiru, فإذا بغلام من الأنصار, yeroo laalu mucaan gartee ijoollee tanarraa kan gartee tokko bitaa kiyya, tokko mirga kiyya jira jebo. وكان بجواري فغمرني أحدهما فقال يا عم, tokko na qunxuute suuta, akka saahibni isaa kan gara mirgaa jiru san hin dhageenyetti suuta na qunxuuteeti je. Akkana naan jeje, "أتعرف أبو جهل?" naan jeje suuta. "Abuu Jahal ni beeytaayii?" naan jeje boo. "Abuu Jahal ni beeytaayii?" naan jeje. Abuu Jahal kuni, فقلت نعم وما حاجتك? Eeniin beekaa, maal irraa barbaaddaan jeeni. Abuu Jahal irraa maal feete? رأس الكفر irraa. Amma lola Badriiti beeka dhugaa, dirree waraanaa keessa jiranii, dirree waraanaa keessa jiran, maal irraa feetaan jeeni jeboo. قلت نعم وما حاجتك لي؟ قال سمعت أنه يسب الرسول صلى الله عليه وسلم, رسول arrabsaan dhage. والذي نفسي بيده, والله rabbii harka kiyya lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe, لئن رأيته, yoon arra Abuu Jahalii wal arke, لا يفارق سوادي سواده, gurraachi kiyya gurraacha isaatiin addan ba'u, addi tiyya adda isaatiin addan baatu, wal agarra jechuudha bo. حتى يموت الأعجل منا, kanurra jerjeree anaa fi isa tokkumaatu dura du'a jechuu boo. Dubbiin anaa fi isa tokkumaatu dura du'aa jeboo mucaan. ثم غمزني الآخر, kaanis غمزني, na qunxuute jeboo. Kanattiin haasoo jiraami je, kunis na qunxuutettiin as garagale je. Yeroon as garagalu kana, فقال لي مثل ما قال صاحبه, akkuma saahibni isaa naan jee naan hin jedhu je. Kunis wahuma saahibni isaa na gaafate kana na gaafate jeboo, wahuma jechi inni jeesan. ثم لا, hin turre je, نظرت إلى أبي جهل, أبي جهل arke je. Usumaan akkanatti ilaalu, يجول في الناس, nama keessatti isaa deddeemu jiru. فقلت هذا صاحبكما, kunoo qaysin gaafattan kana hin jeen jebo. Saahibni keessa namni marraa na gaafachaa jirtan kunoo Abuu Jahl kana, رأس الكفر, fir'auna ummata kanaas kana deemaan jeeni jebo. ثم لم يشب أن نظرت إلى آية فقلت صاحب فانقض عليه كالصقرين, akka gartee allaattiin hoggaa waa fuudhuu deemtu lafarraa akkamitti daftee fiigaa dhuftee sirri laallattee dhab gooti, akkasitti akka allaattiitti irratti dhab jedhan jeboo. Eenyu irratti? Abii Jahal irratti seeyfiidhaan fadarabaa ni dhawan dhufanii. Kunis itti gadi lakkise, kunis itti gadi lakkise jeboo. Hattaa qatalaa humma jeesanitti. Summa insarafa ilaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Rasuulatti dhufaniiti fa akhbaraahu odeeysaniif. Ajjeefne Abuu Jahal jedhanii. Faqaala ayyukumaa qatala isin lamaan irraa eenyuutu ajjeese jennaan qaala kullun minhuma ana qataltu ana qataltu ana ajjeese ana ajjeese jedhan jarri lachuutu jechuun. Yeroo kana qaala hal masahtum sayfii teessan dhiigarraa hayxanii jirtanii jee Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qaala laa hin hayne akkasi sayfii yoggaa laale isin lachuutu ajjeesee jeen hadiisa Bukhaariiti jechuudha. Maaliif subhaanallah fir'auna haadhi umma xaagiyaa ummata kanaa jechuudha. Joolleen sun ajjeefte garuu lubbuun keessaa hin baane waan hafe Abdallaa ibn Mas'uudi mataarraa mure waan hafe jechuudha. Tayyib joolleen tuni akkana hattaa takuuna suura waadiyaan sii taatu joollee tana hoggaa laaluu qabdu shabaaba joollee amata gartee tilka hiya tarbiyaa gartee diin irratti guddisuudha irraa joollee daa'ima jechuu joolleen tun Ijoollee akkanaa turan. Akkasitti hujiin isaanii kana turan, diina irratti waan guddataniif akkanatti wal dorgomuu turan jannata barbaaduu keessatti jechuudha. Jahaffaan kharaja al-muslimunu ilaa Uhud. Gaaf takka muslimni Uhuditti ba'an guyyaa lola Uhud loluudhaaf jechu muslimni deeme. Yeroo deemu kana mushrikama wal mushrikaa walitti dhufuudhaaf dhaqan. Falammaa istaffa al-jaysh hoggaa waraanni saffii waliin seene qaama nabiyyu sallallahu alaihi ista'rid nabiyyiin kaa lafaa ka'eemma fahuwa qaa'ida waan ta'eef jeyshii waraana hiriira naquu laale ka'eef namaas tartiiba godhuu laale. Fara'a fil jaysh sigaaran yeroo gartee hiriira naqu waraanaaf keessatti joollee arke boo. Joollee arke lam yablughu al-hilm nama hama hin ballaqin ganaa kan hin ballaqin kan lubbuu isaanii dhiirarraa if godhanii yuriiduuna al-jihaada fi sabiilillah jihaada godhuuf jecha ijoollee dhufte arke ummata kana keessatti jechuun yuriiduuna ilaa kalimatillah kalimaa rabbii tana ol godhuudhaaf ijoollee barbaaddu tana lam yasxafu tafhiitin tafhiita makiinaa gartee akka amma namni karaarra tafhiita godhu kanaa miti Yookaa'u gartee tartabaadula risaalaa jaalalaa tan gartee waa'ee jaalalaa jawwaalaan moobaayiliin walii erguufii miti. Akka musalsala hordofuufii miti. Waan kana hordofuu bal joolleen tun diin nassaruudhaaf dhufte bakka tana jechuun. Diin nassaruudhaaf bakka tana dhufte jechuun. Tokko ijoollee tanarraa طيب والشهادة فأشفق عليهم النبي صلى الله عليه وسلم رفتي فيتي محمد صلى الله عليه وسلم رحمة قدي في أمة سار رحمة قدا وان تيف جوليتنا عمري ثاني تقو وان تاتيف وكان في من رده عليه الصلاة والسلام جوليتنا را ديبسي ور جوليتنا را ديبسي تقو رافع بن خديج في وسمرة بن جندب ثم أجاد رافعا رافع qeebalee khalaas ati loli jeen limaa qiila lahu annahu raamin xiyya baratee jiraa ni darbata waa hunda beeka jechuu akkaataa lolaa ni beeka jennaan inni haa lolu jeen fabaka ni booye samraan kuni saahibni isaa waan ijoollee kun ni booye waqaala lizawji ummihi jaarsa haadha isaatiin akkana jeen ajaaza rasuul sallallahu alaihi wasallam raafi'iif hayyameeti ani na deebisee jeeni boo anaatu yoo qabsoo ol qabne kuffisaa akkamitti ana deebisaa ani yoo qabsoo ol qabne naatu isa injifata isa qeebalee akkamiin na dhoorka jeeti booye jeboo jihaadaaf akkana booye mucaan kun falammaa balaga rasuul sallallahu alaihi wasallam oduun mucaa kanaa hoggaa rasuulatti geeyse fa'amarahuma isaan ajaje qabsoo waliin qabaa jeen Qabsoo yeroo wal qaban Sumraan kun isa injifate fa'ajaazahu akkasitti atiis loluu dandeessa jeeni waraana seene jechuu alayhi salaatu wassalaam. قال الطبري تاريخا غيست في غزوة أحد كيستي لما خرج الرسول صلى الله عليه وسلم قم به إلى أحد أحدتي وعرض أصحابه فرد Man sahaabota arkee ijoollee warra ijoollee isaanirraa deebise suni Sumraat bin Jundub waajada Raafi ibn Khadijaa kana hayyameef lamaa qiila lahu annahu raamin ay yajidu raami danda'e darbachuu danda'e xiyya jechuudhaan ni beeka jechuu waraana eeboo darbachuudhaan waraana xiyyaas darbachuu ni beeka jechuudhaan. Wafii riwaayatin annahu waqafa alaa ru'uusi asaabi rijlay inumaa wanni si ajaa'ibsiisu xarafa miilaatiin akkasitti dhaabbatee jee namaa wal qixxaatee jee. Akka ijoolleedha naan hin jenne jechuu barbaadeeti akkana ture inni akkana ture jechuudha. Yatataawal faqaala Sumrat bin Jundub akkana jee rabiiba isaa kan haadha isaa fuudhee isa guddiseen akkana jee yaa abati ajaaza rasuul sallallahu alaihi wasallam rasuulli bar jara saniif isaaf hayyameeti ani na deebiseehi jee akkasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabsoo waliin qabaa jeeni qabsoo san inni kun injifannaan isaan lachuu hayyameefi akkasi ijoolleen san lolte guyyaa lola Uhud. Ijoolleen amma hin ballaqin ganaa. Ijoolleen teenya har'a maaliin lolu jirti? Warra qunnamtii godhuun lolu jirti. Musalsala daawwachu jirti. Muuziqaadhatti jirti. Sirba baasuu waan kana hojjechuu kanatti jirti. Meeqaa ijoollee sahaabootaa kana laalaa. Subhaanallah. Torbaffaan lola Badrii keessatti يقول سعد بن أبي وقاص akkana jaa rabbi irraa jaalatu رأيت أخي عمير أركج obboleessa kiyya xiqqaa قبل أن يعرضنا رسول صلى الله يوم بدر guyyaa lola Badrii san osoo gartee tawaaraa أي يختبئ في الجيش waraana keessatti isaa dhokotuun arkee je osoo rasuulli arkin صلى الله. فقلت ما لك يا أخي obboleessa kiyya maa dhokattaan jeeni je kanatti maali jennaan قال إني أخاف أن يراني رسول صلى الله عليه وسلم rasuulli na arkee فيردني na deebisaan sodaadhee dhokachu jira jee boo mucaan daa'imni kuni. وأنا أحب الخروج والله أني bahee loluun fedha لعل الله يرزقني الشهادة ربي شهادة na razaquu kajeela يريد الشهادة في سبيل الله karaa rabbii keessa shahiidummaa fedha jechuu. ماذا يفعل بعض الأنباء الأبناء اليوم؟ Joolleen umrii isaa arraan tana maal dalagu jirti? Mee halaala isinummaan. قال سعد akkana je Sa'adiin nu hima oduu mucaa obboleessa isaa kana. فعرض عمير على رسول صلى الله عليه وسلم فرده لصغره رسول الرقار رسول عمري نساء جول جيس ديبسي فلما رده بكى وقال رسول ديبسي نبوي فأجازه كسي هيميفي. فكان سعد يقول فكنت nin ta'e أعقد حمائل سيفي seeyfii isaa ba'achuu hin danda'u jaanaatu irraa baatee deemaani umriin isaa xiqqaadha jechuudha akkana ture je. طفل صغير mucaa ijoolleedhaa تمنى الشهادة fedhee shahaadaa harkachuu fedhe fuula karaa rabbii keessatti maaliif بصدق فنالها sidqiidhaan dhugaadhaan harkatee بل بكى خوفا من أن يحرم shahaadaa sanirraa honga'uu sodaateeti booyee akkana turee gartee harkatee jeme. Suuraa tana laala har'aan tana bifa ijoollee shabaaba gartee durkana laalaati ijoollee teenya taarraatiis laalaa jechuudha. أما بعض شباب اليوم ijoollee har'aan tana shabaaba yoo laalle kan har'aan tana Allah bakki isaa itti agartu bakka kubbaatti taphatan bakka gartee diraamaa musalsala adda addaatti ilaalan bakka gartee wanni inni isaan booyaniif maali? Jaalallee tiyyaan dhabeef ni booyan akkasumatti kubbaadha kan namaan an deeggaruutu mooyameen booya yookaan gartee wanni isaan hojjetan kanuma musalsalaan na dabreen booya. Ijoolleen har'aan tanaa kana jala jirti ibaadaa tokko waan qabdu. Ijoolleen sahaabaa akkana turte abbaayye bakka jirru ifa laallu jiila nuti keessa jirrus haa hordofnu jechuu haa laallu. Saddeettaffaan bolola gartee Zaydii ibn Saabit namni jaamu bololu رضي الله عنه rabbi irraa jaalatu hubanna. فيأتي قوم ummata isaati ummanni isaanii dhufe nabiyyitti dhufan صلى الله عليه وسلم dhaadannaa haalateen isaanii dhaadatu saahib waan harkatanii saahiba isaanii يحدثنا عن ذلك فيقول ذهب قومي إلى النبي صلى الله عليه وسلم ummanni kiyya rasuulatti dhufanii je. فقالوا يا رسول الله akkana janiin yaa ergama rabbi هذا غلام من بني نجار معه ما أنزل الله عليك quraana waan rabbiin irratti sirratti buuse haffazee jira jaanii rasuulli ni jaalate duuba mucaa kana na jaalate jee quraana san hifzii qaba jaanii na fidan jee. Ummanni biraa nama lammii isaaniitiin dhaadannaani ummanni kiyyaas na fidanii saniif isa bira na fidan jee boo duuba kana naan jee Muhammad yaa Zeed yaa Zeed naan jee تعلم baradhu kitaaba yahudaa kana akkatti dubbisan ibraalii kana baradhu jee. فإني والله ani yahudaa kanan amanu wanni isaaniiti barnoota isaanii kana baradhuuti kitaaba isaanii kana waan isaanii kanaa fi barreessa isaanii barreessuuf kanaas baradhu naan jee. Akkasittiin baradhe je guyyuma 15tti waan kana baradhe. وكنت أقرأ كتبهم kitaaba isaanii qara'u seene je. كتبوا إلي kitaaba waan isaan barreessanis barreesse waajibu anu hoggaa isaan barreessanii waraqaa Muhammaditti dhuftee صلى الله عليه وسلم barreessee itti deebisuun eegalee je. Akkana ture ijoollee daa'ima jechuudha kunis. طيب saglaffaan لقد كانت الجنة نتاني جنة نتاتي جبو هي أكبر أماني ذلك الجيل. Ummanni nu dura dabreessan jiilli gartee nu dura dabreessan hawwiin isaanii fedhiin isaanii wanni isaan fedhan jannata. Nuti hoo maallaqa. Nuti wanni feenu qananii addunyaati. Ummanni qananii akhiraa fedhuu turan rabbi sarraan irraa jaalatu. Qananii فعن أنس بن مالك قال Anasii nu odeessamma. قال نجي كنا نتي قال كنا جلوسا تتاو turre gaaf tokko boo مع رسول صلى الله عليه وسلم rasuula wajji tattaa'u turre jee gaaf tokko. فقال Muhammad nije يطلع عليكم الآن aboo amma isinirra ni seena isinirra ni millata isinirra ni bahana nuun jee رجل من أهل الجنة gurbaa tokko qorra jannataatu isinirratti ol seena jee isaanii darasa isaa darasaa isaati hojii taa'u jiru sahaabota hojii madiina keessa masjida keessatti jechuu. Faxalaa rajul min al-ansaar, gurbaa ansaaraa tokkootu ol seene, kan areeda isaa irraa bishaan gad yaa'u kanaatu dhufe jebo. Min wuduu'i qad ta'allaqa na'alayhi fi yadi, kophee isaa harka fudhatee isaa deemu. Isaa bishaan irra yaa'u, bishaan udu'aa jechuudha. Kana ol seenee jebo. فلما كان الغد برمتيني سوغا جيسه قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل ذلك أكما خنا جي محمد غربا ور جنتا تكو اسن الرول سينا جي فطلع ذلك الرجل غرب ما سنت رفه فلما كان اليوم الثالث غيا سدفاتي سكسما جي محمد صلى الله عليه وسلم غربان سنمات رفه جيبو فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه فلما قام نبي ربي وقم خيه تبعه عبد الله بن عمرو بن عاص كن جل فقال إني لا لأحييت أبي ما أقسمت آية فلما قام النبي صلى الله عليه وسلم تبعه عبد الله بن عمرو بن عاص فقال إني نبي ربي قنا نكجين أنا أباغي يعني ولا ليجرا ألا أدخل عليه ثلاثا ويا سدير ولنسين جتشو فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي فعلت Gurbaa kanaan akkana jee jechuu eega nabiyyiin ka'ee falammaa qaama nabiyyi sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin ka'ee hoggaa kutee gurbaa kana jala deemee Abdallah ibn Amr ibn Aas kuni gurbaa kanaan akki jeen abbaa kiyyaani wal dinne naafi abbaa kiyyaa wal lole guyyaa sadii yoo na hayyamte si biraan bulaa jeen fa in ra'ayta an tu'wiyanii ilayk hatta tamdiya hanga guyyaan sadeen dabartu fa'alt qaala na'am homaa rakkina hin qabu jeen qaala anas akki jee wakaana abdallaan kun joolle yuhaddisu annahu baata ma'ahu tilka leyla halkan san bira bule jee salaata halkan sadii guutuu bira bule jebo falam yaraahu yaquumu min alleyli halkan isaa dhaabbatu waan agarre gurbaa kana shay'an ghayra annahu Waa takka annahu izaa ta'arra wa taqallab alaa firaasha irratti hoggaa garagale yeroo dammaqu yeroo gamana garagalu zikrii Rabbii godha jebo wa kabbar hatta yaquuma li salaati alfajr hanga salaata fajriitiif ka'uutti Rabbi zakkara zikrii Rabbii godha wanni biraa takkallee isaa halkan dhaabbachaa bulu waan agarre jebo guyyaa sadiin bira taa'e yeroo garagalee hirriba irraa dammaqe hanga subiin ga'u taa'eetuma zikrii godha hoggaa ciisus zikrii godha yoo dammaqees kanuma je waniin an harka isarraa boo Qaala Abdallaahiin akki je'e, Ghayra annii lam asma'ahu yaquulu illaa khayran, khayrii malee waan biraa isaa dubbatu hin dhageenye je'e. Hanqaan bira bule kana khayrii malee hamtuu hin dubbatu je'e boo gurbaan kun. Gurbaan warra jannataa kun. طيب فقال فلما ول طيب ما قال فقال ما هو أكن جيجبو Amma qissaan himeef jeega aboo. Aboo an abbaa kiyyaa wal hin lolle. Abbaan kiyyaa fi wal hin dinne. Amma Abdallaa ejjaani bar. Qaala falamma mada thalath layaalin guyyaan sadiin hoggaa dabarte aboo gaa dalaguma isaatu tuffachuttiin seenee je boo. Qultu yaa Abdallaa yaa gabricha Rabbiitiin jeeni je. Inni anin kun lam yakun beynii wa beyna abii ghadab. Naaf abbaan kiyya wal hin lolle dallansuu wajjin qabnu abbaayi. Walaa hajrun waliinis hin oonne. Thumma walaakin sami'tu Rasuul sallallahu alaihi wasallam ka ja'uun dhage yaquulu salaata marra miraar guyyaa sadii ka kana ja'uun dhage gurbaa tokko ka warra jannataa isin irra seena nuun je'e duuba gurbaa warra jannataa san guyyaa sadeenuu siitu dhufe tanaafin mana kee dhufe li'andura ama dalagaan ati dalaydu laalee sitti hidhadhee karaa ati deemtu kana deemuudhaafin dhufe falam araaka ta'amalu kathiira amalan dalagaa hedduu sii dalagu sin agarree boo akkam laalte Fama alladhii balaga bika maa qaala rasuul sallallahu alaihi wasallam sadarkaa rasuulli jee tana maaltu itti siin geeyee jeen faqaala maa huwa illaa maa ra'ayt yaa aboo gaa waan agarte malee waa hojii biraan qabu qaal falammaa wallaytu da'aanii hoggaan ani biraa kute na yaame jee faqaala maa huwa illaa maa ra'ayta ghayra annii yaa aboo gaa dalagaan an tiyya tanuma ati agarte tana ghayra annii laa ajidu fi nafsii li ahadin min almuslimiina ghishan takkaa muslima lubbuu tiyya keessatti nama islaamaa tokko dageen beeku jeen Walaa ahsudu ahadan alaa khayrin, khayrii irratti waan Rabbi isaaniif kanne irratti takkaa nama hassadee hin beeku, waan Rabbiin isaaniif kanne irratti. Takkaa namaas gowwoomsee hin beeku jeen. Takkaa namaas hassadee hin beeku jeen. Faqaala Abdallaan akki jee, joolleedha Abdallaan kunis. Alladhii balagat bika wahiya allatii laa natiiq. Waan sadarkaa guddoo siin geesse tana ta nuti dadhabne tana jeen boo. Dubbiin jabduun tanaa jeen. Haasidummaa, waanyummaa nama yaaduu dhabu, nama gowwoomsuu dhabu, yeroo raftu qalbii tee qulqulleessitee nama hundaa dhiifama gootee rafuu dubbiin jabduun tana jechuu. Waqaala Ibnu Kasiir fi tafsiiri li hadiisi Ahmad wa haadaa isnaadun sahiih alaa sharxi sheekhayni keessa jira hadiisni sahiih jechuudha. Tayyib. Laahid mee na wajji laali malladii dafaa bihaadha algulaam mee mucaa kana laali maaltu isa kaase ijoolleedha maaliif mala malatti baasuu seene mala maaliif gurbaa kanatti baase dhugaa baruudhaaf dhugaadhaan jannata waan deemuuf waan jannata barbaaduuf dalagaa jannata isa geessitu barachuudhaaf gurbaa kanarratti mala baasee kijibe abbaa kiyyaa wal lolle jee jechuudha maaliif. Malladii laa yanxiqu anil hawaa, waan gartee Rasuula sallallahu alaihi wasallam kan fedhii isaan dubbanne irraa waan kana dhageef dalagaa san dalagee warra jannataa akka tahuuf gurbaa sanitti kijibee bira bule jechuu guyyaa 3. Raghbaa guddoo fedhiin isaa waan san taateefi abbaayi buxuulaan wanni isaan barbaadan jannata waan barbaadaniifi jechuun. وصدق الله سبحانه وتعالى يقول محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار كان تران جچودا محمدي في وري سبر جرو ججبورا كافر الرتي جدو ثاني رحمة ولي قرن. طيب، 10ffaan eenyu? Jalasa alayhi salaatu wassalaam, gaaf tokko ni taa'e Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabota wajjin fil masjida keessa, yu'allimuhum, isaan barsiisu seene, wa yurabbihim, isaan guddisutti, wa yuzakkihim, qalbii isaanii wasaqa irraa qulqulleessutti isaan seene. Wanxalaqa shaabun saghiirun, mucaan tokko ni deeme isaan irratti, dargaggeessa xiqqaa tokko, hikmaa ka qabu, ka Rabbiin hayyuu godhe boo, iimaana ka Rabbiin isaaf kanne, ismu Umayr ibn Sa'ad kan jaamu. Wadakhala ala ammi, mucaa ijoolleedha. Mee mucaa kana dhaggeeffadhu, daa'ima hayyuudha, iimaana qaba. Dhaggeeffadhu gaawwan mucaa kana mudate. Mucaan kuni wadakhala ala ammi, adeera isaarra ol seene dhufee, wahuwa sheekhun kabiirun fi sittiin, nama gartii amata 60 gehe umriin isaa jechuun mucaa jaarsi adeerri isaa kun. Walaakiin haa jennu, jaarsi umrii guddate malee, nifaaqin fi qalbii kaljibaal, munaafiqummaan qalbii jaarsa kanaa keessa akka gaara guddaa kanaatti jirti boo. Yusalli maa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dullachi rasuulaa wajji ni salaata masjidatti, wayasuumu, ni soommana, umraadha godha, walaakinnahu mukadhibun, rasuula ni kijibsiisa jechuu. Warra gubbaan amane sani, warra arrabni isaanii amanee qalbii isaaniin amanin sani jechuu, warra gubbaan isaanii amanee keessin amanin. Faqaala Umayr ibn Sa'ad kun, yaa ammaa jeen, himuufis seeneen maantana waan rasuula irraa dhagaye, ijoolleedhaa miree, waan achirraa qayyabatee dhufe kana himuufis seene jechuudha. Yaa ammaa jeen, yaa adeera kiyya, samiitu rasuul sallallahu alaihi wasallam, ergama Rabbiitiin dhagaye, yukhbiruna an isaa, qiyaamaarraa nu odeeyse, arra bar waan akkana jee, hattaa ka'anni araahaa ra'yal ayn, akkaan waaniin iyyaan arkuutti nuu himee jeen, anuu qiyaamaa san hoggaa kana jeen. Faqaala julasaa ibn Suweyd kun, teessuma gartee abbeera isaati wajji warri jiru kun hundiru, wahuwa ammu, adeerri isaa guddaan isaanii warri as keessa taa'u kun akki jee: yaa Umayr jeen, wallaahi, yaa mucaa obboleessa kiyyaa, wallaahi Rabbiin kakadhe, in kaana Muhammadan saadiqan, yoo Muhammad ka dhugaa dubbatu taate, fanahnu sharru min alhamiir, nuutu harreerra badoodhaa jeen bo. Yoo Muhammad dhugaan dubbatu, yoo ka dhugaa dubbatu taate, harreerra nuti hamaadhaa jeen ji'e jechuun. Fantafaa waju, mucaan fuulli isaa gaammaan tana afuufame, qaamni isaa kun sosso'e, qalbiin isaa otazza jismu, amma gaa lafaa ka'e. Yaa ammi jeen, lafaa ka'e gaa ammoo mucaan aaree jechuudha. Hoggaa inni rasuula kanatti qeessee gartee rasuulli dhugaan dubbatu kijibaadha hoggaa inni jiru akkas jechuudha. Hoggaa kana, yaa adeera kiyya jeen mucaatu jaan, wallaah Rabbiin kakadhe, innaka kunta, ati taatee turte, yaa adeera, man ahabba innaasi ilaa qalbi, qalbii tiyyarra gama kiyyatti jaalatamaa namaa turte jeen boo. Abbee adeera isaa kana baana ilaa qalbi, walaakiin ammoo haa jennu, laqad asbahta, amma bariisifattee jirta, al'aan abghatuhum ilaa qalbii jamii'an, nama hunda irrattiin jibbamaa qalbii tiyya taatee jirta jeen boo. Adeerati adeerummaan tee kutte jeen. Yaa ammi, ana beeyna ithnayn jeen, an jidduu lamaatiin jira jeen, waa lama jidduun jiraa jeen lamaan: imma an akuuna Allah wa rasuula, yookaan Rabbiif rasuula kaa'inee rasuulatti himuu dhabee waan kana usuu, wa imma an ukhbira, rasuulatti himee, waliyakun maa yakun, wanni ta'e san haa taatu jechuudha boo. Walaakin kalimaa gartee juluusni ummanni bakka tana tattaa'u ummata akkam turan? Ummata kufrii, warra laa ilaaha illallaatti kafre sani jechuu, ka rasuulan dhugoomsin, ka rasuula irraa garagale, ka hoggaani salaatus wajjuma salaatu sani. Qaala aljulasaa, akki jagaa warri isaa hojii adeera isaatti hojii taa'u kun, anta xiflun ghirr, ijoollee daa'ima, eenyu si dhugoomsa jedhan, ghirriidha, laa yasdiqu ahadan, namni si dhugoomsu hin jiru ja'aniin. Faqul maa shiit, hemi jedhaniin, deemi waan feete haasawi jedhaniin. Fadhahaba Umeyriin kun ni deeme, wajalasa amaama rasuul sallallahu alaihi wasallam, dhufee fuuldura rasuulaa gattaa'e boo mucaan kun sallallahu alaihi wasallam. Waqaala, yaa rasuulallah, yaa Rabbiin ergate jeen, julasaa Suweydiin kuni ni beekamaadha, akkasiin beekamanii, khaanu Allah wa rasuula, Rabbii fi rasuula khaa'inanii jiran jeen, wahuwa ammi, adeera kiyya jeen, guddaan khaa'inee jira jeen boo. Waqad tabarra'at, isarraa qulqullaa'eetiin jira jeen gama Rabbiitii fi gama kee. Qaala rasuul sallallahu alaihi wasallam, maadhaa qaal? Maal je'anii je'een boo? Qaala law kaana Muhammadun saadiqan, osoo Muhammad yoo ka dhugaa dubbatu taate, lanaxnu nu sharrun min alhamiir, nuutu harreerra badoodha, hamaadha je'anii, fokkotoodha, nuutu harreerra fokkotaa je'anii jeen. Fajamaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam, Rasuuli sahaabota wali qabemma, wastashaaramu, isaan mari'ate, isaaniin gaafate, akkam laaltan jeen. Faqaalu yaa Rasuulallah jedhaniin, gaamma sahaabonni kuni mucaan joolleedha, hin dhugoomsinii jedhaniin, joolleedha, daa'ima kanan dhugoomsin jedhaniin jeboo. Julasaa ummanni gartee gurguddaan Suweedi kuni ummata gartee si hojji salaatu, nama imaana qabu, nama jaarsa guddaadha, adeerri isaati waan akkanaa kanan ja'uuti hin dhugoomsin jedhaniin. Akkasi Rasuulli mucaan dhugoomsine. Khalaas, haa ijoolleedha jeetuma bira kute boo. Wasaalati dumuu haadal gulaam, mucaan kun booyuudha boo. Jismiin isaa hollachumma kara samiidhaa ol laale boo. Akka Rabbiin dachii samii qabe kun isa qabu isa arku ni beeka. Akkana jee boo. Allaahumma je, gama Rabbiichi deebi'e mucaan. Allaahumma, yaa Rabbii kiyya. In kuntu saadiqan, yoon dhugaa dubbadhe, jechiin ani hime kun yoo dhugaa tahe, fasaddiqnii, na dhugoomsi. Wa in kuntu, yaa Rabbi, kaadiban fakadhibni, yoon an kijibe hime na kijibsiisi jee boo. Fawallahi maa gaadara majlisa, bakka dhaabba jee taa'ee jee saniin bakka saniin sossoone mucaan san. Walaa qaama min almasjida keessa jiru sani illaa wa Jibriilu alayhi salaam yanzil, Jibriil samiidhaa fiigaa dhufuudha, bitasdiiqin, mucaa kana dhugoomsee jechuu, dhuguma mucaa kana dhugoomsuudha. Jibriil samiidhaa alayhi salaam fiigaa dhufe, min fawqi sab'i samaawaat, samii torbanii oli fiigaa dhufuudha boo, gubbaadha. Yaxlifu billaah, jecha Rabbii ka samii torbanii ol jiru fuudhee dhufe jechuu. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, jecha san baaneeti. Jecha kufrii ka ja'anii ummata kakatu san, kan gartee kijibu san, Rabbiin aayata buusee dubbatee dhufe. Wasadaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam ummata san ni yaame. Warra akkas san ni gaafate. Fahalafa billaah, Rabbi kakate. Wallahi hin jenne jedhanii kakatan. Maa qaalaha faqaala alayhi salaatu wassalaam, yaquulu Allah yaxlifuuna billaah, Rabbitti kakattanii, maa qaaluu osoo jettanii jirtanii jecha kufriidha. وكفروا بعد إسلامهم، إيجا إسلام ويتني كفرتني جرتن، أما أنت جلساء فقد كفرت بالله، يا أبوتي أدير مجارة ربي كفرتي جرت، توبدو، yoo toobatte toobaa Rabbi sirraa qeebala. Fayyatuubu yaku khayran lahum jee Rabbiini, toobaa deebi jeen. Akkasitti duuba Rasuuli gaammaan tana wastadaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam Umeyri kana, mucaa daa'ima kana yaame, marhaban jeen, baga nagayaan dhufte, billadii saddaqahu rabbu, ka Rabbiin isaa isa dhugoomse, min fawqi sab'i samaawaat, samii torbaa oliin ka Rabbiin isa dhugoomse, yaa mucaa baga nagayaan dhufte jeen. Kitaaba waan kana fixu keessatti mee arraan tana waan kana namuuzaja kana irraa halaallu, haqiiqaa waan kana darsii irraa fudhannu, ijoolleen teenya irra maalirra jirtiis halaallu. Tayyib, namarraa jechuudha. Mee nutis eessa jirraa haa laallu. Daqiiqaallee waa xiqqoon qaba, garuu seenaa Sa'ad bin Mu'aaziis isiniifiin hima jee waan hin tureef xiqqoo isiniifiin irraa tuttuqa jechuudha. Makribnillee ga'ee jira. Tayyib, waan kanarratti immaan tana mee namootuu gaa ijoollee nama 10 takka nama 10n himee miti, saabaa ijoollee saabaa tanarraa nuti waan kanarraa eessa jirraa namootu haa laallu. Nuti waan kanarraa eessa akka jirru ifaa laallu jechuudha. Namuu if laala. Mee diin kana hangam takka qaddamu jirra? Hanga diin kana tajaajila jirra? Hangam gama jannata fedhi jirra? Hangam gama Rabbii deemuu jirra? Tayyib. Sa'ad bin Mu'aaz kuni gaafa gartee Mus'ab bin Umayri nama tokko inni Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiinatti erge. Yeroo ergu ka waraanni biyya wajjin jirre, ka namni tokko wajjin jirre, Quraana qofaatu jira jechuudha. Quraana nuti har'aan tana namni har'a makiinaan bereeffachuu, manumaan bereeffachuu, bakkuma takka kaa'uu, Quraana namni har'a akkana godhate kana Quraana san qofa harkaa qaba jechuudha. Quraana saniin dhufeeti Madiinaa dhufee kophaa isaa safiira Islaamaa dura jechuudha. Ambaasiin Islaamaa ka duraa ummata Madiinaa kana dhufee dhugaadhaan da'awaa godhe. Ummata sanirraa warra isatti amanerraa kun kan arshii Rahmaan sossooteef kun. Ihtazza arshi Rahmaan limawti Sa'ad. Guyyaa inni du'u arshii Rahmaantu sosso'e. Guyyaa Sa'ad kun du'u. Meegaa Sa'ad kanarraa laalaa. Mandiila gartee Sa'ad bin Mu'aaz kuni jannata keessa mandiila isaatiitu waa hundarra caala addunyaa fi waan asirra jiruun. Tayyib, Sa'ad kuni gaafa gartee warri samiidhaa guyyaa inni du'u ni gammade. Warri samiidhaa guyyaa inni du'u ni gammade. Mahammad akkana jee, wallaahi haati hundinuu taboochi hundinuu kijiba jebo, haadha Sa'ad malee. Akkana ture jechuun Rabbi irraa jaalatu. Nazala saba'uuna alfa malakin, guyyaa inni du'e malaayikaa 70,000 janaazaa isaa geggeesse. Sa'ad bin Mu'aaz kana malaayikaa 70,000tu janaazaa isaa geggeesse. Kan guyyaa san dura dachii irra hin dhufin 70,000 dhufanii janaazaa Mu'aaz jechuun Sa'ad bin Mu'aaz kana. Qaalat Aishaan ni jette, Rabbi irraa jaalatu, maa kaana ahadun namtu ashaddu fuqdan alal muslimiin, muslimni takkaa nama dhabe hin nama gartee du'uu isaatiif hiraarawan ka yaaddawan hin qaban jette boo, eega rasuulaatii sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Mu'aaz irra. Sa'ad bin Mu'aaz. Wa kullu haadhihi al-aasaar, kana hunda zakara Imaam Ahmad rahimahullah, Imaam Ahmadii nuu dabarse kitaaba fadaa'ila sahaabaa, sadarkaa sahaabaan qabdu keessatti dubbatee jechuuf, fadaa'ila Sa'ad bin Mu'aaz. Sa'ad bin Mu'aaz radiyallahu anhu aasha ba'da islaami, eega islaamee sitta sanawaat, amata 6 qofa jiraate isliminnaa keessa. Bas, umriin isaa yeroo islaamu ama 30 ture. Faqat amata 6 qofa jiraate jan. Wahaaza kullu haadha, sadarkaa guddoo tana hunda amatuma 6 keessatti harkate. Wahoo wahaadha yaduuna kuni diraasaa seeraa teenya iflaalu nu barbaachisa, seenaa teenya jechuudha. Qaala Sa'ad an nafsi, lubbuu isaa irraa hoggaadha dubbatu, thalaathun ana fiihin, waa sadi kaniinan keessa, rajulun kamaa yanbagii wamaa siwaa dhaalik fa ana rajulun min annaas. Ani gurbaa namarraa ta'e tokko, maa sami'tu min rasuul sallallahu alaihi wasallam hadiisan qattun, ani kuma namaati je ifirraa himuu deema, rasu takkaa hadiisa rasuula irraa hin dhageenye je, sallallahu alaihi wasallam, hadiisa takkaa rasuula irraa hin dhageenye minan in maaliif malee, annahu haqqun, haqa tahuu itti amanu malee, dhugoomsu malee, itti dalagu malee jechuudha. Ummanni kanaa kuni sahaabaan warra Qur'aana lafzii aayata 10 baratanii, hiikkaa baratanii, itti dalaganii san booda nama geessu sani jechuu. Walaa kuntu fi salaatin qattun, takkaa salaata seenee ammaas hin beeku jebo, fashughiltu nafsii min shay'in ghayra, takkaa salaataan seenee waan biraatti heewasamee hin beeku jee hammaan salaata san xumurutti. Walaa kuntu fi janaazan qattun, janaazaa jala hoggaan nama du'e reefka jala deemu lubbuu tiyya waan itti haasawee hin beeku jee hammaan sanirraa deebi'u, qabruma yaadachaa, waan kana yaadachaatiin jala deema jebo. Tayyib, Sa'ad bin Mu'aaz kuni mawqifa gartee waan nam ajaa'ibaa qaba. Mawqifni isaa kun maali? Iimaanni isaa qalbii seene, qaama isaa hunda seene jechuudha. Sa'ad bin Mu'aaz mawqifa isaa kanarraa dubbanna. Da'awaa gama Rabbii nama godhuu, da'awaa godhuu ture takka, jihaada godhuu ture lama, akkasumatti immoo mawqifa rasuularraa deebisuu ture sallallahu alaihi wasallam, ammallee gartee Jaalallee kaafira irraa qulqullaa'uu ture, nama gartee mu'minaa jaalachuu ture jechuudha. Amma mawqiful awwal, ka duraa, mawqifu da'awaa godhuu keessatti, fa innahu lamma aslam, gaafa dura islaame, qaala nabiy, qaala li bani abdushaa abdul ashahal, ilmaan gartee ilmaan gosa isaa Abdul Ashahaliin, kan inni gartee sayyida isaanii tureen akkana jeen: Rijaalukum wa nisaa'ukum, yeroo dura gaafate, ani isin keessatti akkami jeen. Haala isaanii himan jechuu, amala gaarii qabaachuu ture, heeraan isaan bulchuu ture isaa ijoolleedhaa jechuu. Yeroo kana na dhagayaa jeen, wayin kijibaa jeen, nama dhugaatii mi jeen, ee haaya na dhagayaa, kalaamu rijaalikum wa nisaa'ikum alayya haraam, dhiirti teessanii fi dubartiin teessanis narratti haraami, nam tokko isin hin dubbisu jeen, hattaa tuslimu, hamma isin islaamoytanii naafi isin dubbii wajjin qabnu jeen, hamma islimannaa seentanii. Fa aslamu, gandi guutuun akkuma jirutti isliminnaa seene. Gosti sun guutuun Abdul Ashaal, gosti sun guutuun akkuma jirtutti isliminnaa seente. Shahaadaa qabatte boo. Fakaana min a'zami naasi, barakaa guddoo kan qabu ummata isaatiif ka barakaa ta'e isa jechuudha. Akkasi gosti isaa hundi islaamoyti. Waan maa mawqifu, jihaada keessatti mawqifni isaa karaa Rabbii keessatti, Badrii, lola Badriitis lole. Lola Khandaqiis. Waqaala yawma Badriin qawlatul mashhuura. Guyyaa lola Badrii gaafa Rasuulli gartee ummata hundaan mari'atu san, marii kannu san akkana jee. Mashhuura allatii surrat Rasuul sallallahu alaihi wasallam, sarrat Rasuul sallallahu alaihi wasallam, ta Rasuula gammachiifte. Walam tazal haadhihi almaquula, jechi gartee inni jee kun muslima ilaa irraa mu'mina gammachiisaa waan deemne. Qaala, wallaahi akkana jee, yeroo gartee Rasuulli muhaajiraas gaafatee ansaaraa irraayis Akkana jee: Wallaahi ka'annaka turiidunaa yaa Rasuulallaah, wallee dubbii nurraa eeggachu jirtaa jeen. Qaala ajal, ee jeen. Qaala Sa'ad, akkana jeen: na dhagayi jeen, yaa Rasuulallaah, faqad aamannaa bika. Nuti sitti amannee jirra jeen. Wasaddaqnaa ka si dhugoomsine jeen. Washahidnaa ragaa baanee jira. Anna maa ji'tahu bil haq. Wanni ati nuttiin dhufte haqa ta'uu ragaa baanee jira. Wa'ataynaa mawaathiiqana kana irratti baallama keenya siif kenninee jira. Aaddii siif kenninee jira. Alassamii qaalii sii goone si dhageettii fi qaalii tee godhuu irratti famdi yaa Rasuulallahi deemi jeen. Lima arattu waan feete dalagi jeen. Fanahnu maaka sii wajji jirra. Fawalladii baasaka bil haqq. Rabbii haqaan si kadhatte si ergeeftiin kakadhe. Law istaaradta bina fi hada albahr, osoo bahara kana nuun seente, lakhudnaahu maaka, si duwwa seenna jeen bo. Osoo bahara kana nu dura seente, wallaahi si jalaa nafnu jeen, si jala seenna. Maa yatakhallafu minna rajulu waahid, nam tokko sirraa nafu jeen bo. Wamaa nakrahu an nuti maas jeen maa nakrahu hin jibbu, wamaa nakrahu an talqaa bina aduwwana gadan, aduwwiidhaan hoggaa walitti dhufne, innaa la sabuuru, nuti xilaataanis hoggaa walitti dhufne warra obsa qabu sani jeen boo, nuti ni obsina jeen. Saduuqun inda liqaa, hoggaa waraana wal dhufnes nama dheessu miti jeen boo. Nuti jeeyna la'alla Allaha rabbiin si garsiisuuf ta'a jeen boo, waan ejjite itti gammaddu itti das jettu si garsiisuuf ta'a jeen. Akkana jeeniiti rasuulli gammadee du'aa isaaf godhe jechuun. Wa ammaa mawqifuhu fi dhab, ardii rasuularraa deebisuu keessatti, faqad kaala rasuul sallallahu alaihi wasallam fi haadisati al-ifk, gaafa gartee Aayishaan zina goote jedhan san isaa minbararra jiru, minbararra isaa jiru, yaa maashara almuslimiin, Muhammadii ja minbararra bee, yaa ummata islaamaa, man ya'dhuruni fi rajulin, aboo nama gartee na cinke ka warra kiyya zinaadhaan darbate keessatti eenyuun nama sanarraa deebisa ji'e Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi warra kiyya takkaa khayrii malee irraa hin beeyne, takkaa hamtuu irratti hin garre, garuu warra kiyya narraa arrabse, zina goote ji'e, mee eenyu narraa deebisa jennaan, walaqad dhakara rajulan ma alimtu alayhi illaa khayran. طيب من يعذرني في رجل قد بلغني أداه في أهل بيتي فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا، khayrii malee warra kiyya irratti hin beeyne. Walaqad dhakaruu dubbatanii jira rajula maa alimtu alayhi illaa khayran, namaan khayrii malee irratti hin beeyne dubbatanii. Wamaa kaana yadkhulu alaa ahli illaa ma'i, namni gartee isaan Aayisha zina godheen jaaniin sun, wallaahi takkaa warra kiyya hoggaanaan mana kiyya seenu naa wajji malee takkaa seenee hin beeku, namaanan amanu, namaan khayrii isaa malee hamtuu isaa takkaan harkin kanaanii Aayisha zinaa godhe jaanii mee akkami hoggaanni jee. Faqaama Sa'ad bin Mu'aaz, lafaa ka'e Sa'ad bin Mu'aaz al-Ansaariyyiin kun Ansaara irraa egaa inni lafaa ka'e jechuudha. Faqaala yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii jeen, ana a'diruka minhu, khalaas lafaa ka'uudha. In kaana min al-Awsi, yoo Awsii gosa tiyya irraa ta'e, darabtu unuqa, morma isaatiin irraa mura jeen. Wa in kaana min ikhwaanina al-Khazraj irraa yoo ta'e, amartanaa fa'alnaa amrak, waan ati itti nu ajajju ni dalaynaa je'eeti kanatti irraa deebise jechuudha. Amma mawqifuhu fil baraa'ati min al-mawaali awliyaa, jaalallee fi warra silaa jaalatuu fi gartee kaafira irraa qulqullaa'uun isaa wanni nu garsiisu, rabbii gaditti kaafira irraa qulqullaa'uun isaa, jaalallee qabaachuu dhabuun mu'mina malee wanni nu garsiisu, fa inna bana fariidatan kaanu hulafaa al-awsi, Bani Fariidaan kun hulafaa Awsii turan islaminaan duratti. Fajaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam hukma fiihim li Sa'ad, Sa'adiif isaan keessa godhe jechuudha. Dhiifama, wa ammaa mawqifuhu fil baraa'a milawaali, hundarraa qulqullaa'uu keessatti, fa inna Banii Qureydaan kaan hulafaa al-Awsii turan. Wajji loluu turan, isaanii wajji jiraachuu turan jechuudha qabla islaminaan duratti. Fajaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam hukmii gartee ummata Banii Qurayzaa kan aaddii Rabbii diige kana Sa'adii natummaan murtii keessa godhi jeenga, ati murtii keessa godhi jeen. Akkasitti Sa'ad kun duwwa akkana jee, hukmii tiyya ni jaalattanii jeen yeroo isa fidan jechuudha. Gaafa san inni numaatu xiyyi tokko isa tuqeeti miidhamee jira. Harree irratti fidanii, quumu ila sayyidikum jee Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuudhanii teessisanii jechuudha. Hanga gabaabsatiin irra fiigu jira. Akkasitti aboo hukmiin tiyya isiniif taatii jeen. Eenyuun? Ummata Yahudaatiin. Ee jaan. Ilaa irraan fedhanii barisa. Akkasitti deebisanii ammaas waman haahunaa jee, sadarkaa guddisu rasuula baaneeti, hukmiin tiyya ni taatii ni fudhattanii? Ee, haaya. Akkasitti Sa'ad kun isaan keessatti hukmii godhe, murtii godhe, dhiirti isaanii ajjeefamu, dhalaan isaanii booji'amu, ijoolleen isaaniitii fi horiin isaaniitis fudhatamuu jechuudhaan hukmii Rabbiitiin Muhammad Allahu Akbar jee, hukmii Rabbiitiin isaan keessatti hukmii goote jeeni. Ummanni sanan kana 400tiin isaa boolla qotanii fi dhiirti isaanichi keessatti mataarraa ciran, Yahudaa san jechuu, warra Rabbii fi Rasuula kaayine san. Mawqifa kana keessatti jaalala gartee Rabbiitii fi ta Rasuulaati jaalala hundarra dabarse jechuu. Himmaan isaa ol taate haqa keessatti. Jaa haqa jaalachuu ture. Inni kun diin kana kaddamuu ture. Diin kana tajaajiluu ture jechuudha. Sa'ad bin Mu'aaz kuni gaafa san yeroo gartee hukmii godhee deebi'u sani Rabbii isaa kadhate. Maaliif xiyyi tokko isa tuqeeti bakka gartee qaama isaa kana miila isa wanni kanarraa isa waraanee xiyyi sun irraa dhiigni irraa yaa'u ture masjiida keessatti jechuudha dhiiga hedduutu irraa yaa'e akkasitti Rabbii isaa kadhatee yaa Rabbi yoo gartee lola kana hambifte taate mushrikaa fi rasuula jidduutti kan lolaniin taate na hambisi lolaaf jecha yookaan na ajjeesi jechuudhaan madaan isaa san dhubbuqqa'uudhaan akkasitti du'ee Rabbi rahmata isaaf haa godhu jannata keessa wajjin waa qananiisuu Rabbi irraa haa jaalatu. Obboleen keenyaan siiraa isaa tana guututti haasa'uufii miti. Ani arraan tana nuti diin kana kaddamuu irraa eessa jirraa jechuufiin qissaa sahaaboota irraa hanqa nama 12 takka irraa tuttuqee sahaboonni hedduutu jira warra diin kanaaf hadoode joollee irraayis dubbadhe nama guddaa irraayis kunoo Sa'ad bin Mu'aaz amata gartee nama ama 30 ture yeroo sanitti isirraa dubbadheeti nuti hoo arra eessa jirraa waan kana haa laallu. Allahumma ajma'naa bi Sa'ad bin Mu'aadin fil firdoosil a'laa min aljanna bisuhbati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam ajma'iin. Obboleeyyan bakka jirru haa if laallu, eegaa nutis eessa jirraa haa laallu, seenaa gartee ummanni akkana jechuudha, seenaan sahaabaa tun bilaashii miti, nuti mee hanqam diiniif maal daleyne, hanqam diini daawaa goone, hanqam diin tajaajilu jirra, hanqam gama Rabbii dhiyaachu jirra, hanqam Rabbirraa fagoo jirra, if haa laallu, namuu bakka jirru haa if hubannu hin ja'aati. Eegaa Rabbi nu haa qajeelchu, iimaana isaa Rabbi nuuf haa kannuuti, iimaana akka sahaabaa Rabbi nuuf haa kannuuti. Inshaa Allah seenaa tana isaanii hunda tokko tokkotti mataa isaaniitti yoo Rabbi jee irraa haasoyna. An ammoo wanniin kana irraa haasoyeef nama hedduu bakka takka wali qabee gaggabaabsee irraa hime waan isaan irra turanii. Wallaahu ta'ala a'alam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.